Isin nama meeqa, nama meeqa, nama meeqa isin? Nama Nama meeqa isin? Nama shan. Shanan dhiira dhalaadha moo eenyu fa'a? Dhiirti nama meeqa, dhalaan nama? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yooyyaa, harka fuunee, akkam jirtan hundi keessanuu? Bakki jirtanitti nageenyi koo ka boombii dhoos isin bira haa ga'u isin jechaa, har'an tana gammachuullee qabaa. Har'an tana gammachuun sun maali jechuun keessan hin oolamu. Qaata qaata jala dalagaa jirraa yaa'anii fiduu fi immoo ani immoo sheeyiticha dhaqee itti warwaadhee jechuudha. Inni immoo fidaa jedhee, achi booda sheeyni dhufanii, mee assalaamu alaikum jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Isinillee, hordoftoonni illee, warri nuuf fiddanillee hundinuu gartee ta'a. Rabbiin isin bira haa jiraatu. Tika isaatiin Rabbi isin haa tiisu. Hamaa fi hamtuullee isinirra haa qabu. Waan hin taanellee hunda dhabama isinirra haa godhu. Hundi agartee warra waa katabuu fi waa hidhuu fi waa awwaalullee hunda isinirra haa dabarsu. Kanaaf nutillee kabajama keessanitti dhufne malee, nuti gartee sila namni manumatti nutti fida. Eegammoo. Ee wallahi, namni hedduu ammaan tana nama manatti dhiifne, nama shammu akkana achi daruuri jennaan dhufne, qabadhee dhufe. Amman tana ibsaan sababni xiqqoo Zeenabaa barbaada jedhee asii hin deemaa, karatti xiqqoo akka sammuu kana ta'e kufee jechuudha. Achirraa anuu sa'aatii 8 immoo akkanatti motora qabadhee iddoo isaan deeman sanii dhaqee, hoggaa wal jala tarree namatu fidee akkasitti mana ciisaa jira. Amman tana ibsatti qara'uuf deemaa jirra. Qarasiisuuf deemaa jirra. Inni illee nama qaburraa tokko. እኔም ላግዝ ነው የመጣሁት። አይዋ መድ ጓደኛችን ነው አይዋ እና ከአላህ ጋር እንግዲህ ሁሉም ነገር አለ። Inshallah. Inshallah, akkasitti ati afaan kanallee hin beeku, afaan warra keelloo kana yeroo inni utaaluu danda'a. Shayitaanni mungkin utaaltee jala seenuu dandeette iyyuu qaba. Akkasitti amman tana ibsaa fiduuf deemaa jirra, nu faana turaa isiniin jedha. Okay? Akkasitti ne. እሺ እናመጣለን። አይዋ። እንግዲህ ግዴታ Ibsaa? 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 Aywa. Komme. ቆመ ወጥ Ma isa manneen tana boo. Lakkoot kottu laa seenee mastikoo. Oomee ciisuma wayyana dhiisa. Kottu as ciifta, as ciifta kottu. ወጥ As ciifta kottu. ወጥ Aboo inni seenu hundi dhiisa mee rabbi ilaate. Ol seeni boo. ሴና ሴና Aboo ishee kana fiddan. አስፊድ አስፊድ ወጥ ወጥ Aboo narraa baasaa ishee Asfid, kenna. አስፊድ Aboo narraa baasaa. Rachiisi maaliif aanti? አባ አባ Nama fiddan ishee kana. Maal fiddanii? Uuuu kenna dhiisa aboo. ቢስሚላህ ራህማን ራሂም አዑዙ ቢላሂ ሚነ ሸይጣን ረጂም ቢስሚላህ Ishee kana narraa bahi. Aboo narraa bahi rabbi. ቀቢ ቀቢ Bismillah. ቀቢ ቀቢ ቀቢ. Narraa baasi. Laata laata laata. Ibsaa. Narraa baasi. Ibsaa wachi. Abdi narraa baasi. ያዘው بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء وهو السميع العليم اللهم انك سلطت علينا عدوا بصيرا بعيوبنا مطلعا على عورتنا يرانا وقبيل من ليس لا نراهم اللهم اعزهم منا كما استووا من رحمتك اللهم قنطهم منا كما قنطهم من عفوك اللهم باعد بيننا وبينهم كما باعدت بيننا وبين جنتك من الشياطين الانس والجن اجمعين انك على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله بسم الله ቢስሚላህ Asuma qabaasi. شنو كافين بس La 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 la. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amsa kanarraa. لا شافع لا شافع ولا يغادر سقما يا رب العالمين. اللهم اشف لا شافع الا شافعك ولا يغادر سقما يا رب العالمين. اعوذ بالله وقدرته من شر ما اجد واحاذر. اعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. اعوذ بكلمات الله التامة. واعوذ بك من كل شيطان وهم. اعوذ بك من كل عين لامة. اعوذ بالله وقدرته من شر ما اجد واحاذر. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما كسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Garaa gubatta eenyu? Dubbadhu waa wal Dubbadhu gabaabni. Dubbadhu. Maal feetan? Eh? Maal feetan? Isin maal feetan isa qabattan? Maal feetani? Maal feetan? Nuti Isin maal nama nu feetan? arge. Eenyu isin arge? Eenyu deefi dubbadhu. Nama nu arge. Eenyu dubbadhu. Dubbadhu. Ganna dhiisaa. Dubbadhu ayyee. Dubbadhu. Dubbadhu eenyu see? Dubbadhu. Nama nu arge. Eenyu see? Nu siin dhufne. Eessaa dhufte? Nu siin dhufne. Eessaa dhufte? Auzu Intala Masarat jedhamtu. Masaratii? Ayyaa? Isin nama meeqa? Nama meeqa? Nama meeqa isin? Nama Nama meeqa isin? nama shan. Shanan dhiira dhalaadha moo eenyu fa'a? Dhiirti nama meeqa, dhalaan nama meeqa? Hin jiru. Dhiirti hin jiruyyuu? Maal gootan isin keessa dhalaan? Hin jaalanne. Shanan hin jaalattanii? Akkanaa. Nama tokko akkam gootan nama shanin? Masaratiin malee moo? Eenyu isin erga orma kana sobiin itti takkaa ibiddaan si gubaan? Lakki lakki. Eh? Maqaan na himsiisina. Keef akkamiin maqaa Deemi himi dirqama kee himta yookaan siin gubaa daafi. Nama. دافع أعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد. Ini. Eenyu ibiddaan si gubna? Daf. Daf. دافع Eh, دافع nuti moo. ينفع دافع. Eenyu fa'a daf? Daf. Mana dhiisaa xiqqoo na dhiisaa. لازم دافع. Akkanaan dhufte. Ibidda san fiti. من شر ما أجد أعوذ بالله من لا التامات Eh, من شر ما خلق. Bakka dhiisaa. Ini. إيه يا Ini. دافع يا Ini nama. إيه نمي ما كده Waan talafanne nu gootani. ما سوى Maal talabatta? Mee machi maal talabatta? Nuti moo. Eh. Daara. Akkanaan dhufte. دراسة كان سيسابة Itti kana gubi gubi gubi. دافع دافع Maal feeta? Gubi. دافع دافع Na dhiisa na dhiisa. سينكو باير. Shanan nama eenyu fa'a maqaan keessan eenyu? Shanan moo. Eh, warra as jiran moo warra du'e moo? دافع Hundinuu ها Dhala maal gootan maal irraa jaalattan? takka salafachi. Ayyee. Asallafach. Ayyee. Masarat asallafach. Takka immoo Eh? ayyuu. Ayyuu. Ayyee maal ta'e eessatti qabde? Eeyo. eenyu isin arge duran? Eenyu isin erge? Takka Masarat. Masarat ta biraa hoo? Lamatu hafa. Nama Lamatu hafa. Asallafach. Ini mula isin isin. Dafii dafii. Ayyee dafi. Amma takka immoo mulu. Mulu. Ayyee. Takka hoo? Dafi dafi. Miira gad deebi dafi. Ini musa ini. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. Dafi dafi dafi. Amma talafanne na godha isin. وانت كما ضربت Dafi. Dafi dafi. ها Na dhiisaa. ما ضربت دافي كما قبلت ما تقول ما تزين زين ما ضربت Asallafechi. Ayyuu. ما رجعت Kun hundi maali siriira qabatanii? ولا قبلت مروس Eenyu erge eenyu erge kana hunda? Asallafach masarat. Eenyutu erge? Raahoodha. Raahoo. Abbaan kiyya. Arabila. Asuma keessa eessa jira eessa jira eessa jira? Raahoo. Eessa jirtan? ما رجعت ما رجعت Maali mucaa kana hin jaallanne maal maal dhiifne. Mucaa kana hin jaalanne. كانوا نما جالس قبلت جالس Ma haadha mana qabaati. Masarat dhagaye. Eh masarat haadha mana qabaati. Akkamitti dararta? ما رجعت Dubbata maal irraa feeta? Amma amma maal nu feete maal feetan? باي Hin كيس buufan hin baatu. باي كيس دف Maal feetan akkam? باي تكون Baay'ee baay'ee. كيس Ni baata hin baatu. Baay. دف كيس Osoo hin sobne osoo hin kijibne. دف Eh دف باي بسم الله الذي لا يضر بسم الله، بسم الله. Maal talafattan ibsin maal talafattan? Ati باي كيس واتا كسر انت باي باي ما ما cinqita cinqa maal cinqitanii mana? Bakka bishaan mana baasaa. Bishaan tokko hin jiruuti. Bishaan tokko hin jiru. Qabi qabi. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه Maal feetan reeba haaluma feetan? باي كيس دف Dafi dafi baay'ee. maal beektan nuti mucaa isin hin eeyyamu Shayyuuftee hin baata. Uuy. Shayyuuftee. yoo si def Shayyuus. Daf sanii si beekna. Takka miila jilbaan lafarra deemi. Jilbaan lafarra deemi bai. Daf. Jilbaan. Shanan jettan si. Shayyuu si kaayyee. Yala. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masarat ayyu. Masarat ayyu. Asalafat. صلى الله عليه وسلم عليه عافانا يا رب العالمين. كل من ملكك يا الله وشكرك يا الله وبفضلك. ليس لنا بقوتنا يا ربي، كله بقوتك وبقدرتك وبعزتك. Amiin. اللهم لك الحمد يا ربي يا الله. Amiin. هذا كل وان تدري إن هندن وانا قرتك هذا ديتك إن نقول متى كذا وربي دلعي الحمد لله كنا مفيجرة ها كيسا يعني جر درانا قرتك قلبي في أقل الجر جراني قلبي في أقل سلك أبني رتاني واتا كور سلم بيقول ما سلم بيقول قرتك خرمار قرتك فرا ديما أما كنا بوليس إسا صاحب قرتك إسا كاتفين وامي أما كنا تدوني تكراني كيسا باري جنون كيسا يعني نمشانو كيسا يعني الحمد لله كنا في أرجع Eetaan qoricha kennitanii fi tartiibatuu fi Sarara kun jiru ammoo kun qopheessitiin fidee jira. Eewa. Hundaa'uu gortee. Bishaan illee itti qaraatanitti wal gootan. Khalaas insha Allah rabbi nu haafee alhamdulillah shukrii rabbi galchina. Isinillee galatoomaa hundi keessanuu baay'ee isin galateeffanna sheeka. Asumaan warroonni nu hordofaa jirtan hundi keessanuu baay'ee galatoomaa hunoo nama shan masaratiin qofaa miti. Nama shanii nama shantu jaalatee hiriira qabattee taraa itti taraa deemaa jirti. Shanan sun immoo maqallee himee jira garuu Himee akka rakkoon. Asallafette takka. Asalafat. Asallafechi masarati muluudha ayyuudha andu እንደዛ ነው። አምስት ናቸው ያለው። maayoo jedhe moo maal hin beekne ani waan hin jedhe. Antana ta'e inni qara kan hundaayyuu. አዮ አልሐምዱሊላህ Alhamdulillahi rabbil alamin. አልሐምዱሊላህ አልሐምዱሊላህ Alhamdulillah hundinuu fadli rabbiiti. አልሐምዱሊላህ Akkasitti mee of beekee akka Amma of beekte አልሐምዱሊላህ mee isaa akka xiqqoo jedhe. Ati qofa qabee. Akkasitti alhamdulillah kunoo ibsaan warroonni jinnoonni illee irraa kaatee jirti warroonni tartiiba qabatanii. አሚን Akkasitti ammaan booda warroonni siirii fi jinni maaliin godhonno jettanii olii gadi tattaafattan quraana rabbitu jira. Hin jiru wanti akkasii jechuudha. Tamaam hundee isinii buqqaafne jechuudha. Ammaan booda wanti tokko hin jiru jechuudha. Kanaaf inshaallah አዮ ኢንሻአላህ warroonni halkanii guyyaa waa'ee ibsallee dubbataa ooltan jedhanii maaliif sheekitti waamne jettan warran tana alhamdulillah rabbil alamin guyyaan rabbii ga'u malee አልሐምዱሊላህ wannan ta'u. Kun asumaan sheeka galateeffatuu barbaanna. Asumaan warroonni isatti hayyamtan lakkoofsa isaa jala isinii kenna. Qorichallee warroonni barbaadan wanti hunduu ka ijaa, ka budaa, ka siirii, ka farra wanti hunduu asumaan lakkoofsallee as jala isinii kenna inshaallah. አይዋ Maali? Okay. ወልካይ ወልካይ Okay. ወልካይ ወልካይ Qaamni dhukkuba. Okay. ወልካይ Maal taate? ወልካይ ወልካይ Okay. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eessaa dhuftan? Sumaa dhufne. Sinuma laaluu dhufne. ወልካይ Sinuma laaluu dhufne. Unoo walafaatu jira agartu. Yaasir. Kun asitti laafinne ka Yaman illee nu keessa jira. Goddanyaa isaati. Asiin nu birmachuu dhufe. Inshaallah galatoomu isin jechuudha. Bor? Maal godhatan? Wanti goyaa tokko hin jiru inni illee saahiba kee jira. ችግር እንቀው Nagaan qabu waan Nagaa qabda maa? ነጋ ቀብዳ Habibi. maal? Boosana. ኦብስ ኮት Kottu maal? Obama. Alhamdulillah kun amma ilmaan. Alhamdulillah nu amma ijoollee Mubarak. ኮት ሙባረክ ኮት Waa nyaataa jira. ኮት ባባ ኮት Baabaan fayyee jira. ፈየ ጅራ ኮት Aywa alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin hundi keessanuu baay'ee ka ganamaa galgala hundi keessanuu nu iyyaafataa jirtan. Haati hoo? Zeenabaan moo? Zeenabaan hin jirti. Inshaallah hin jirti. Baaba keessa hin baaba? Keessa. Eessa jirti? Ni jirti kalaas dhiisi kaa bas bira kuti amman tana alhamdulillah jedhime. Alhamdulillah jedha. Bubbee bukeetifu. Hunolaa akka hanga ammatti haa deemu malee eenyu Zeenabaan mana jirti mana hin jirtu qubaarra. Quban qabu jechuudha. Dhugaa Rabbi waan takka quban qabu jechuudha. Kanaaf nullee jechuun hanga amma Zeenaba eegasii hafuura isii dhageenne jechuun namoota jala keennee halkan guyyaa yaa boota akka isin jirtu nutti himaa jiranii. Kanaaf duraan dursa isa wal'aannaa jenneet hanga ammaa turre. Ammaan booda immoo gozoon keenya immoo gara Zeenabaati inshaallah isillee akka baafnu abdii guddaa qaba. Amman tana hono Zeenabaayyuu bakki isin jirtu quban qabu jechuudha. Asumaan Zeenabaa barbaadeetuma ka'eetuma ima deema. Achi booda karama kana shaara kanarra zooreetuma gara manatti deebi'a. Akkasii isin jedha uummata kiyya qashti. Akkasitti alhamdulillah warroonni du'aayii nu gootanis galatoomaa isiniin jedha. Amman tana sheek asumaan hundi keessanuu galatoomii ulfaadhu. Asumaan immoo akka dhukkubsataa keenya hundaa nuuf fayyif Rabbi wajjini abdii guddaa qabna inshaallah. Yeroo hundaa'u gartee nama hundaa agartee qophiin kee yeroo hundaa'u ulaan siyaasni ni banaadha. Kalas maan taane kalas ka'i xixiqqoo rafne. Ka'i mungulfa san keessa mee ka'i rafi ibsa. Lafa keessan irra kan. Qaama kana dhukkubee. Waan taatu alhamdulillah. Kalas baxxaaniyaa sanillee fuudhe. Ayo, battaniya, fuudhi. Fuudhi battaniya. Oo kaameera waraabuu jirtu. Alhamdulillah. Atillee waan dalagatte ka Abdulaziz Rabbi sirraa jaalatu. Alhamdulillah kuno inshallah. Obboleessa keetiif atillee waan dalagde gartee Rabbi sirraa jaalatu. Wallahi sheek halkanii Jajaan guyyaa. kan kee jannata Rabbi si haa badhaasu. Wallahi unu alhamdulillah walumaa inshallah galatoomaa unu marxoo marxifannee akkatti sammuun kan kana xiixe halkaniif guyyaadha. Maalifi maqaa baduu irra maali jette Oromoon? Mataan baduu wayya. Mataan baduu wayyaa jette Oromooni. Akkas inshallati isinillee galatoomaa baay'ee isin galateeffadhaa isin jechuu barbaadetti asumaan hordoftoonni keenya hundi keessanuu galatoomaa ibsaan fayya jira amman tana inshallah Zeenabatu nu hafe du'aa nuuf godha. Badii isinitti balleessuun ta'anis dhiifama guddaa isinii gaafadha.